akkaataa bakka feetan teessanii qe'eetti dhalatanii guddattan akkasuma magaalaa guddatti teessan akka nama dhugaan xiyyaara gubbaa gaditti dhiyaatee daawwachaa jirutti ofitti zoom gochuudhaan bakka barbaadan qulqullina olaanaa ta'een daawwachuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya waan kana akka nu baay'een argeetti faatu viidiyoo kan laayik sheer gochuun jalqabaan faatu turaan hordofaa. Hayyee daawwattoon kiyya aappii tokko bilbila keessanitti gad buufachuu isin barbaachisa. Aappii kana gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessanii galtanii achi booda bakka sarchii irratti tokko kilikni gootanii achi booda bakka sarchii irratti michuu joobis jettanii barreessitanii michuu joobis achi booda michuu joobis kachuu jalarra isin baasirra tokko kilikni gootanii ammallee asirratti michuujobis.com hojii harta tokkoof kilikni gootanii achi booda haala kanaan sitti fitaa solotta ekoonii sarchii irratti tokkoof kilikni gootanii bakka sarchii irratti qubee raa barreessanii achi booda sarchii fuuldura hantu kilik sarchii gootanii achi booda haala kanaan suuraa kan fitaa suuraa harta tokkoof kilikni gootanii achi booda aappii gad buufachuudhaaf sirra bitaa gadiimtu bitaa wajjin ta'uu namaati achi booda dhumarratti qalama deemaadhaan kan biraa aappii as tuqaa buufadhaa akka jalatti daawulood keessatti daawulood kan tuttanii aappii kana biloo keessatti gad buufatanii hayyee daawwattoon kiyya aappii gad buufatanii yeroo galtan aappii kana haala kanaan seenuu banama as bakka sarchii kana irratti maqaa ganda daawwachuu barbaadanii yookiin maqaa magaalaa daawwachuu barbaadanii bakka daawwachuu barbaadanitti barreessanii achi booda kan haala kanaan seenuu fida jechuudha. Achi booda asirratti siriidii kan jettu lakkoo sadii fidaanii jirti ishirratti yeroo tokko kilikni gootanii achi booda kan haala kanaan akka nama xiyyaara gubbaa gaditti dhiyaatee daawwachaa jirutti haala bareedaa amma asirratti argaa jirtan kanaan qulqullina olaanaa ta'een daawwachuu dandeessan ofitti zoom gochuudhaan bakka barbaadan daawwachuu dandeessan.